Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftoota Oro Smartphone, guyyaa har'aa kana appilikeeshinii baay'ee bareedaa ta'e tokko qabadhee isinii dhiyaadheera. Irraa fayyadamaa isiniin jedha. Innis maal yoo jettan, daataa keenya haala kamiin to'achuu akka dandeenyudha. Yeroo tokko tokko maallaqa keenya itti guunnee osoo fayyadamuu jirru maaltu akka fixe osoo hin beekne nu jalaa dhuma. Waan kana hambisuudhaaf appilikeeshinii kamtu akka fixaaruu fi baay'ina akka itti fayyadamaa jiru WiFis ta'e daataa keenya beekuu ni dandeenya. San beekuudhaaf setting keessa keessanillee beekuu dandeessanii, garuu haala salphaadhaan appilikeeshiniin isin gargaaru waan jiruuf isas fayyadamuu dandeessu. Daily Data Usage appilikeeshinichi an buufadhee jira, isinillee buufattanii haala kanaan itti fayyadamuu dandeessu. Isas jalqaba isaa ta'e kana tuttanii, erga tuttanii booda bifa kanaan peejii kana isinif baasa. Daily Data Usage SIM waan an har'a uummata akka guyyaa har'aa kana fayyadamee hin jiru jechuudha. Bakka SIM waan jiru kana dhaqeetu WiFi waan fayyadameef WiFi kayyoo kanarra deebisaa. Daataadha waa takka hin fayyadamne waan ta'eef. 348.7 megabyte mobile data used today naan jedha. Data usage. App usage kan jedhu kana appilikeeshinii kamtu akka fayyadamee na agarsiisa. Jalqaba WiFi irra deebisuu akka hin daganne. Today kan jedhu. Guyyaa har'aa kana YouTube 275 megabyte, Facebook App Manager 44 megabyte, VidMate haala kanaan parsantiidhaan naa ka'a jechuudha. Isin maal gochuu qabdanii? Haala kanaan to'attanii appilikeeshinii isin itti fayyadamaa hin jirre tokko parsantii ol aanaa irra yoo isin jala lakkoofsisee jiraate, appilikeeshinii sana automatically dhaamsuu yookaan force to stop yookiin disable gochuu qabdanii jechuudha. Haala kanaan to'attanii waa'ee maallaqni keessan akka isin jalaan dhumne gochuu ni dandeessu. Appilikeeshinii baay'ee bareedaadha manage gochuudhaaf. Ji'aatti, torbaanitti, waggaatti hamma akka fayyadamte beekuu dandeettan. Last one hour, last 12 hour, yesterday, week, monthly, all time, custom kan jedhu jira. Ji'a tokko keessa fakkeenyaaf SIM WiFi meeqa akka fayyadame. VidMate qofaan GB 10 fayyadameera jechuudha. Haganaa order isinii baasa. Bakka tokko ilaaluudhaaf garuu data usage kan jedhu kanarra tuqxanii, monthly kan jedhu kanarra tuqxanii, monthly WiFidhaan GB 31 fayyadameera jechuudha isin. Hayyee, appilikeeshinii baay'ee bareedaa buufadha, itti fayyadama isiniin jaa. Waan dhaggeeffattaniif galatoomaa. Like, share, subscribe gochuun dagatinaa. Waan babbareeda qabannee dhiyaannaa, nu hordofaan affeerraa keenya. Galatooma.